Hello Abi Ahmed Ali. Jannata cin hagar jette kam farsitu. Siyazni warraki amma sittin furri akkam sitti jira. Miniliku waya siin jette amar sida warrake nya kam masara ke sa kam wal cina raftan. Ikirana bulchu bakka wal jijira. Ikirana bulchu bakka wal jijira. Barak ufadar ba manni hingubanne. Midani lekasi daiman budenne motum molen darba mak ajijira man tortura amara kan harre renjire garbicca didima mazara tolergan garbicca didima mazara tolergan dukkana uffatte akuma oluften kayo ka kayu ke galmanga uvjecha hattu farda sida dabalib sida harom site mulata zero ti inni dammar jette ba social media ba zaman gaaj ta inni dammar jette barru matan site inni dammar jette barru matan site si dingal lela ta garagal to gara inni kannasin akadu ba jiru yesaw ma carrasha biye bulchu miti mulannati ba ofu sin jijiru mulannati ba tu ofu sin jijiru sila biya tokkof lafee dugdaate kan utubeedhaabu wanta sadii ture sadan kana keessa siyaasa biyyitti bara 2024 Itoophiyaan kalaander mallas zeenaawwitu qarshiidhaan gurgure mallas zeenaawwitu qarshiidhaan gurgure qe'ee warra soddaa kee sadiimo afur bultee Itoophiyaa Eertiraa kan tasa hin yaadamne walittan araarse piismaan ofiin jette harka addunyaarraa noobelii fudhatte badhaasan naan fuute galchiif si barbaadu maal hin gubatte maal atoo hin gubatte badhaasan naan fuute galchiif si barbaadu maal atoo hin gubatte maal atoo hin gubatte karaan sobaan darban galma nama dhibaan sumaaf magmaa kamte sumaaf magmaa kamte ijibbaata du'aa ijibbaata du'aa ijibbaata du'aa viizaa ukkuramte ijibbaata du'aa cittoorratti fantoo ba'aarratti matoo ijibbaata du'aa viizaa ukkuramte waraanatti qabdus xabbaqaa poolisii humnaddaaf koomaandoo raayyaafi agaazee tokko mileen qabu waboon abbaan biyyaa qalee turarraase ajjeesuurra darbee fiigee tarkaan qaba mukarraa mukatti laggamaa gamatti fiigee tarkaan qaba akka sangaa fardaa tokko gatiin qabdu hortee warra baandaa tokko gatiin qabdu hortee warra baandaa tokko gatiin qabdu hortee warra baandaa qe'ee warra guddaa rakkina ibiddaa ollaa akkanan'eef galgaluma dibu egaa waa'ee Abiy Ahmed xiinxaluu nun ibu waa'ee Abiy Ahmed xiinxaluu nun ibu dhiigalmaan oromoon dhiiga qeerroof qarreen aangoot tolufeet oromoo daguuga waggaa sadii keessa taninni nu tolche hin dhiyaatu dhuuga waggaa sadii keessa taninni nu dhaalte hin dhiyaatu dhuuga walloof matakkalli ajjeese fannisa wallaggaafi gujii dhahee barbadeessa daa'imumaan beekne kichuutti gudeeda ilmaan ol guddatan karumatti dheeda ilmaan ol guddatan karumatti dheeda egaa maal jennaree garba baarsa fedhaa kun kennaa garbaati qoree warra dhumee lafee warra dhumee qoree sitti ta'ee morga saa waraanu Itoophiyaa jigde walitti suphinee sichi biyya goona hin yaadu garaan hin ta'u baraanu dhiigni dhangala'ee gibee sitti ta'ee gudar sitti ta'ee liqimsee saa nyaatu bul'annatti baattee biyyan bulchaa baantu jazbaa ofiifuu siin taatu. Egaa kam taataree hudhee gassi darbu waboon abbaa biyyaa hudhee gassi darbu biyya baasaa keessaa eessa dhaqxa yaatichaa garam lixoofatichaa eessa baakee geessaa jajjabaadhaa jaalla laggee opereeshin waboon shaggargama zoonii kibbaa taa'een dhaamsa koo sii dhaama abaa'oon gargaarsa tokko kollee hin feene tirseeta siin ga'e gabsoo sababallaa hin feene argooye dhugaadha nan sobee jaal gammachoo booye gidaamii fi mugii ayiraa bullisoo najjoodhaa fi mandii horroo fi guduruu abaaboo guduruu waboon kotti beeka daareseettiin buluu duruyyuutti beeka daareseettiin buluu.
tirsineetas geenye oman jedhu faarro mee maal jettare jecha makeeti gulantaalee qabsoo bosonaa baadiyaa magaalaa kun jecha mamarro.